Laa, akka qaa'idatti intalti meeytaa haalaa sadi qabdi. Guyyaa tokko nisfii fudhachuu, guyyaa takka taate, guyyaaniif immoo takkaa ol lama taatee lamaa ol feetu dhibballee haa taatu walii heddommaatte sulusaanuma keessa wali sharraga. Lamaa miireen haalli sadee isaadhaa yoo dhiirtii wajjin jiraatte lizzakari mislu hazzil unsayayni haala sadeen kanarraan baatu. Deema. Nisfiidhaatu isiif jira. وللبنتين Walil bintayni dubra lamaan meeytaadhaatiif وصاعد lamaa oliif athuluthaani thuluthaanaatu jiraaf, thuluthaanaatu jiraaf. Wathuluthaani harki lamaa horiidha kaa'inaan harka lamaan sadiiha kaa'inaani tahoodha lilbintayni fasaa'idan dubra lama kameeytaatii fi sanii oliif tahaadha jechuudha. Haala lama fide gaa haala lama nu hime. ولبنت الابن Walibinti libni intala ilmaatiif فصاعدا fasaa'idan walibinti libni intala ilmaa takkaaf fasaa'idan takkaa oliif مع بنت الصلب المفرد intala gudeedaa almufradadiin laa haajata ileehaa intala gudeedaatii wajjiin jechuma intala gudeedaa takkaa wajji ma'al binti sulbi jennaanu takka ta'uu barre almufradatii laa haajata ileehaa intala gardee gudeedaa takkaa wajjiin intalti ilma meeytaa takka intalti ilma meeytaa takkaa ol lamafaa ta'uu dandeessi sadifaa ta'uu dandeessi suuraa lachuttu eenyu wajjiin intala meeytaa ta gudeedaa takkaa wajjiin السدس as-sudusu sudusaatu tahaadha jechuudha. Was-sudusu sudusni kaa'inun tahaadha eenyu libintil ibni intala ilmaatiif intala ilmaa takkaaf intala ilma meeytaa takkaaf fasaa'idan takkaa oliif ma'a bintu sulbi mufradatiidha wajjiin hoggaa haa tartiiba agarsiisnu akkas ta'a. تكملة الثلثين أي حال كونه مكملا سدسني بنت الابن دا كلها حال بوتا تهين الثلثين ثلث لمان على بوتا تهين ثلث لمان على بوتا تهيني ثلث لمان على بوتا تهيني مثاله كنو مثال خيامي مثاله مثال إسا بنت الصلب انت لا قديدا تكلكس وبنت الابن تكلكس والاخت الشقيقه تكلكس نما ميكلكس نمتجي انت لا تكت قديدا اسا لكس انت لا علم اسا علم جروبا انت لا علما غزي جنو ابار اسي دوي جرا انت لا علما لكس ميرن لما ميرن obboleettii shaqiiqaa tuni intala isaati intala meeytaati tuni intala ilmaati ilmi sanoo ni du'e egaa hin jiru silaa jiraate isaatu dhaalaa miireen dhaluma sadii walii qabame tunooreen obboleettii shaqiiqaa jara sadeen kanaa waliin dhufee miti wali binti sulbi intala ilmaa maali intala gudeedaatiif annisfu walqixa horiitu tahaadha wawwa salaasatu sadii wali binti libniidhaafoo assudus wawwa waahidun tokkoo miireen famaa baqiya lilukti wal masaalatu tadaakulun masaalaan tadaakula gaa kakaleedhaa tabaayunaa miireen masaalaan tadaakula akkana jechuun laalammaa maali eenyuuf eenyuun walitti qabame warra sudusaatii fi warra nisfiiti masaalaan tadaakula wal jala seenti tadaakula tadaakulli saddii qaba gaa i'aanaa keessa laaltan haddiidha qaba gaafa tadaakula alaa kulli lakkoofsa karra guddaa fudhanna gaafa tabaayunaa immoo guutuu guutuun dhoyne kalee akkas hin goone kalee akkas goone gaa guutuudhaan dhoyne lama baay'isuu ja'a lama baay'isuu sadii sadii baay'isuu lamaa jennee mireen kalee arrammoo akkas hin jennu arraan tan akka mireen nisfiidhaa fi maaltu waliin dhufe masaalaa tana keessa maaltu jira warra nisfiin dhaaluu jira intala gudeedaati. Warra ammaa sudusaan dhaaluu jira. Intala ilma meeytaati. Ammaas eenyu jira? Uktii shaqiiqaa jira jechuudha. Uktii shaqiiqaadhaa maali? Asabaadha gaa isiin. Isiin maa baqee haadha fudhattii miireen? Horii bakka meeqa keenya? Bakka jaha. Bakka jaha keenyaa miireen? Akkana gaa horiin bakka jaha kaayama. Bintul ibniin tokko kaasti. Intalti gudeedaa too meeqa fudhatti? Walqixa fudhatti. Walqinni sadii, walqinni jaha meeqa? Sadii. Haya takmilata suluseynii kamitti ta'a? Kana gaa bar wanni nama dhibu. Takmilata suluseynii kamitti ta'a reen? Tokkicha kana fuuneeti sadeen bintu sulbiin fudhatte kanatti uggaanii fi idaane meeqa ta'e? Afuri. Afur jahaaf meeqa ta'a? Egaa afur meeqa ta'a reen? Jaharraa. Sulusaana ta'e jechuudha. Takmilatu suluseynii taate. Bintu libnii tanaatu hoggaa bintu sulbiidhaan waliin dhufte bintu libniin meeqa fudhatti? Sudusa fudhatti. Bintiin gudeedaatoo meeqa fudhatti? Sadi fudhatti. Sadii jettee sadi nisfiidha jettee sadi kaastii miti. Bintu libniin dhuftee tokko kaasti. Tokkichi isiin kaastu kuni kanarra hoggaa geessine afuri. Afuriin kun maal jedhama? Jaaf. Sulusaana jedhame jechuudha. Takmilaatee suluseyniidha guute. Suluseyniidha guute jechuudha. Akka nama akka mireen bintu libniin sanii fi bintu sulbiin tun waliin dhufanii akka nama waan wajjin sulusaana dhaalanii. Akka waan wajjin sulusaana dhaalanii intalti meeyitaadhaa lama lamaa ol hoggaa taate haala meeqa qabdi jenneereen? Sulusaana hin qabduureen kunoo takmilaan dhufte. Akkas jechuudha. Kafalee addaan fudhatanii akka waan wajji fudhatanii tahaa. Maal ja'a Anwaar Gabbuutan wa ammaa law kaanat injuu wa ammaa law kaanat bintul ibni intalti ilmaa san ma'a bintayni fa akthara falaa shay'a laha. Eeha wa ammaa law kaanat ammoo adoo taate bintul ibniin tun intalti ilmaa tun adoo taate ma'a bintayni dubra lama kameeytaati wajji akkana haa ma'al bint maal jennereen duraan ma'a binti sulbil mufradati jennee mireen ma'al binti sulbil mufradatiin maal baasareen wa ammaa law kaanat hidha fidaha wa ammaa law kaanat ammoo adoo taate bintul ibniin tun reefureen ma'a binti sulbil waahidatiidhaa fi sudusa dhaaluun argamee miti. Wa ammaa law kaanat bintul ibni ma'a binteyni dubra lama kameeytaadhaatii wajji adoo taate hoo fa aktaraa wajji adoo taate hoo falaa shay'a laha. Bintul ibniin ariyamte gaa jarii fiifu sulusaana seenaa miireen dubri lama kameeytaadhaa dhufnaan ifiifu sulusaana seenan ka bakka isiin kutte falaa shay'a laha isiidhaaf humaan jiru jedhe. Achitti. Barreeffama tokko. Barreeffama. Yalla binta libni. Anwaar keessa ka barreeffame. Maal jedhe? Anwaar keessa ka barreeffame. Maal keessa? Amma law kaanat isan bira ka barreeffame. Waan sirrii jette. الثلثين سن لأن بنت الابن سري بنت الابن كم تاتي دبين الريف وفان oromooti ni meesanii bara بنت الابن كم تاتي بمنزلة البنت منزلة بنتي ميتا تاتي بنت الابن هوغا منزلة بنتي ميتا تاتي كميرين ها بنت الابن سن منزلة بنتي ميتا تاتي bintiin meeyitaadhaa takka duraanuu ni jirtii miireen haya lama walitti ta'an hoggaa lama walitti ta'an maaltu dhufareen sulusaana fudhatu dhufa haa manzilaa sanitti taati fasaarat taate ma'al binti alwaahidati bimanzilati binteyni manzilaa dubra lama kameeyitaadhaa wal bintaani dubri lama kameeyitaadhaa tastahiqqaani thulutheyni miiree kam jedha tastahiqqaani suluseyni dhaa miiree akkasii jechuudha. Chitti gaafa raayita akka.